السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Isin qubsiifnaa jedhanii nan gammadee ka'e isin qubsiisuudhaa qophoofneerra, insha Allah Rabbi jedhe biyya keessatti isin qubsiifna nutuu hawaasa keenyaa jennaan. Gaaf tokko boombii xiqqoo ilkee dadhabaa tokko ni beeytanii miti, ni dadhabdan na fakkaata. Mee xiqqishoo mee walitti naasise qaamee xiqqoo, insha Allah Rabbi jedhe, mee bakkuma jirtan irraa xixiqqoo, insha Allah waan dadhabdan fakkaata. Boombiitu ilkeen isii dadhabaadha, muka gogaa guddaa tokko qabattee jedhan. Muka gogaa guddaa qabannaani ilkeen kee dadhabaadha, muktiti qabatte kun gogaadha, sanuu guddaadha, eessa deemtaa jennaan ni turra malee numa urraa jettee jedhan. Insha Allah akkasii. Egaa muhaadaraa irratti sheeyni waa hedduu kakaasanii waa'een soommanaa yumkin biyya keenya biyya keessan kanatti biyya nyaanni itti gannaqamu jirra, biyya uffannaan guyyaa tokko qofaaf jecha bitatamu faa jirra. Waa'ee salaataa isaan jennaan manguddicha tokko yaadadhe. Manguddichi kun nama amma lubbuudhaan jiru, uffanni jalaa dhumee waan ittiin Rabbiin dura dhaabbatu dhabee miskiina. An ijoollee xiqqaadha, biyya isaanii dhaqee akka akkuma wahii biyyi nurraa xiqqoo fagoodha. Yaa Rabbii jedhe, uffata kanaan an fuula kee dhaabbadhamu hodhee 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 wanni carqii ta'e irratti wal ga'ee jira, beeytu, harkaan hodhanii harkaan utuu hodhuu carqiin inni duraan qumaashni yookaan carqiin inni duraan jiru akka waan jijjiiramuuti gara biraatti uffanni kun jalaa ciccinnaani. Yaa Rabbi jedhe, kiyyalleen dhibu, ani kiyyalleen hin danda'a, ammoo kanaanan fuula kee dura dhaabbadhaa siifin of qaanfadhee. Kaafirri ala kana dhaabbatu Rabbiin namichi kun gabbaruu sirrii miti, otoo silaa sirrii ta'e huccuutti ofisanaan jedhani. Maaliin of godhaa jedhe, beeytu, maaliif keessa insha Allah israafa biyya kanatti gaggeeffamu kana, israafa biyya keessanii kanallee akka eeggattanuuf, insha Allah yoo Rabbi jedhe. Ma'a dhaalik tokko magaalaa Jimmaatti እንዴት ነው ጾም jedhanii gaafataniin jennaani ቀን ቀን የሙስሊሞችን ጾም አለው፣ ማታ ማታ የክርስቲያን ጾም አለው jedhe, beeytu. Akkana jechuun guyyaa kan islaamaatiin soomanaa oola, halkan kan kiristaanaattiin bulaa jedhe. Foon hin nyaanne jechuu, halkan foon hin nyaanne jechuu maanaan isaa. Ummanni kaan Rabbiin wanni inni irraa nu badhaase guddoon namni nyaata filatee soommana. Soommana hoggi jedhan immoo hiikaa dhumtii isaa nyaata malee oole silaa jechuudha. Gariin ammoo nyaata keessaa filateeti kana nyaanna kana nyaannu jedhee isaanuu soommana jedha. Achirraa Rabbiin nu baraare, alhamdulillah. Hoggii kana yaaboo ergamaan Rabbiillee soomana bareedduma godhanii nuu fidanii, alhamdulillah. Ammoo aftira achitti nu jalaa irraanfatanii ka jedhes numa jira. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbii bakka adda addaatii Rabbii walitti nu fide. Ani waa hedduu isiniif jechuudha asirratti ol hin baane, ammoo assalaamu alaykum yaa ummata keenya kan dhihoos kan narraa fagaatan, jireenyaan waliin nu haa milkeessu gaa Rabbiin keenya. Rabbiin nuuf haa tolchu itti gala keenya, akka deemnu faana ergama Rabbii keenya. Namni milkaa'uu fedhu du'aa fi jireenyaan qabachuudha cimsee karaa nabii keenya. Sahaabota irratti ilaallachuu fakkeenya, jiruu kophaas ta'e hawaasaan wal keenyaan itti deddeebine fakkii walii keenya. Akka Rabbii keenyaan itaanu salaama natamannaa liqaaka bisalaama. Yaa Rabbi fanuu galche haqiiqaa islaama natamannaa liqaaka bisalaama. Sitti manna yaa Allah yaa Khaaliqa gaarii, akka jara dura imaanaan nu jaari, haqqii faqiiqaa irratti ati nu gargaari. Arjooma kee keessaa kan hin dhumne bahrii, yaa Razzaaq nu razzaqi beekumsa akka bahrii. Kulli amrii diinii irratti nu gargaari. وثبت أقدامنا إيمانا نجاري يقوم مؤمن توتك وردري وان دينيف جتش دفنو كني صبري فتنا بايتا كرام ملكي غاري. Gufuu fi gufaataa yoo ta'u fuuldurri, nama Rabbiif obsetu badhaafama borii. Karaa haqiif tolu qabadhu irra gori, amriin diini Islaamaa hundi isaatu khayri, haqqi irratti sabriin kanaaf barbaadama. Ana tamannaa liqaa'aka bissalaamaa. اقرأ باسم ربك، مكا ربي جبا الديني دم إسلام بكم سانجل كبا أمنتي بكم سانقد دابت جبا دين كلام خالق فركا كبا نمني سين ميسوتك ربي كبا حديث رسولا كان سند جبا أمنتين إسلام إفان دامني كبا أكامتي كرا نمني باسي كبا Abbaa nagadateef ilmiin jira gabaan rasuulati jaaree deemee saan cabaa kolleejjii caalu masjiida qaba takkaa nafne gabaan asii nagadama. Ana tamannaa liqaaka bissalaamaa. Culamaa ta'aa bee dur baratee ka'e, taraa ofii barsiisa haqqi ummataan ga'e. Gaafadhaa haala jarri duritti qara'e, jarri baree barsiisuudhaaf mana bahee ilmiidhaaf ulamaa barbaacha naanna'e. Utuu mana qabu gandan beeyne taa'e, akka jarri hulaan meeqa lakkaa'e, beela dargaggummaa sabaree gattaa'e, rakkina meeqa keessa dabree qara'e, biyyan beeyne dhaqee kadhattu ta'e, yoo argatee nyaate dhabu dhiisee taa'e, marrumaan hidhatee sabaree gattaa'e. Meeqatu jalqabee dadhabee deebi'ee xiqqoote irratti hafee ilmii bakkaan gahe, ilmii irraa deebi'ee barsiisuutti taa'e, galeen teenye khidmaa diiniitti gattaa'e, waan Rabbi isaa kenne kun ummataan gahe. Silaa ummanni ta'e tane duudaa jaamaa. Ana tamannaa liqaa'aka bisalaamaa. Kana caalaan deemu asitti dhaabbadhu, wannan obboleewwan kiyyatti dhaammadhu, waanan dur jedhe ammasitti deebi'adhu, akka Rabbii jecha isin hunda jaalladhu, Rabbiin arga kan keessootti gubadhu, wallaahi lubbuu koo isin irraan qusadhu, hammaan lubbuun jiru isin hin dagadhu. Yaabbol akhiraa wantan dhaammadhu, nan dagati Rabbii jecha na yaadadhu, Khaliqa kee biraa rahmata naa kadhu, yoonni naa rahmate abadin salphadhu, yaadadhu naa kadhu Khaliqa ardiif samaa. Ana tamannaa liqaa'aka bisalaama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبلينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. ربي خين قد سبحانه وتعالى قالني إساها قو yeroo amma keessa jirru kanatti irra caalaa bika Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa qabu, ahabbu albiqaaci ila Allaahi masaajiduhaa, irra caalaa baatiidha. Baatii Ramadaanaa keeysatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yeroo amma jirru kana keeysatti hiree bakka amma jirru kana irratti dalagaa kheyri irratti, waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jaalatu irratti hiree Rabbii walit dhufuu nu qunname. Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaa galanni lakkooysan qabne isa haa ga'u. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Obboleeyyan, yoo Rabbiin fedhe, inshaa Allah, imaamni har'a laallu yeroo tana keeysatti dooru Ramadaana fi binaa'i ummaa, gahee Ramadaanni qabu ummata tokko jaaruu keeysatti, ummata tokko qopheessuu keeysatti gahee Ramadaanni qabu, faayidaa isaa, waan kana laalla obboleeyyan, yoo Rabbi fedhe, inshaa Allah. Akkuma isin hundi beeytan, yeroo amma jiru kana keessatti nutii fi muslimtoonni. Bahaa fi dhiha jiran, kaabaa fi kibba, duyda dachii tana gubbaa warri jiru, dachii namni ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah namni jiru tokkolleen irra jiru baatii tana keeti soomana qaba. Yeroon teenyalleen haa wal dhabdu. Duuba akka jirutti namni shahaadaa Rabbii qabatu hundi soomana keessa jirra. Baatii soomanaa yeroo ajaa'ibaa keessa jirra, yeroo hedduu milkiidhaa. Duuba yeroo bareedduu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa khayrii isaa, rahmata isaa, arjummaa isaa, kennaa isaa gabrootan isarratti dhangalaasu, kennaa lakkoofsa hin qabne, ta daangaa hin qabne, ta akka itti hisaaban hin qabne, Rabbiin yeroo gabroota irratti dhangalaasu yeroo san keessa jirra. Duuba yoo weelkaatti fudhatan qabaatan, yoo namni bakka itti fudhatu qabaate, qalbii itti fudhatu qabaate, yeroon yeroo akkasiiti. Obboleeyyan islaamaa, ji'a barakaa ka kabajaa yeroo hunda amatatti ummata islaamarra naanna'u, barakaa ajaa'ibaati fi milkii adda addaati fi rahmataa fi godhii Rabbii keenya biraa taateen subhaanahu wa ta'aala. شهر رمضان عظيم جدا في ميزان الإسلام. باتر رمضان أكا ميزان إسلامت إجا إسلام yoo laalan baatii ulfaattuudha. Ummata keenya, duba baatii kabajaansii guddooti. Duba koottaa meen ilaalla akka nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam baatii tana itti fakkeeyse. Waan bareedaa amatatti yeroo takka ummataaf dhufu kana. روى الإمام أحمد والنسائي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما حضر رمضان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قد جاءكم شهر رمضان، قد جاءكم رمضان شهر مبارك افترض الله عليكم صيامه. رمضان إسني دفه baatiin barakaa jee nabi. Namni wanni barbaada yaa'u barakaadha. Duuba barakaa sa'a namaa, barakaa alaamanaa, barakaa diinii duniyaa, barakaa duniyaa aakhiraa, barakaa iimaanaa, wama ilmi namaa barakaa jee haadamu hunda namni barakaa barbaadu baatii tana keessa barbaadu. Wahuma feete ta barakaa sirraa dhabde, ta sirraa irradde, ta sirraa golommadde, yeroon siidhaa yeroo ammaa akka taate nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam bifa kanaan lafa kaa'e. هناك حدث ضخم تحصل في هذا الشهر. Akka nabiin jee sallallahu alaihi wasallam, waan ulfaata tokko kowni samii dachii keessatti waan ulfaatu baatii tana keessa ka argamu kan nuti irraan beeyne. تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب النار وتصفد الشياطين. Waan ulfaata samii dachii kana keessatti ijumaan nuti hin argin malee حدث كبير baatii tana keessa argamu, hulaan jannataa banamu, hulaan ibiddaa cufamu, sheeyxaanni anfariiraa ta'e kanama qubatuu dhoorke, haragalfii nama kute, badii fi karaa adda addaatiin baatii tana keessa hidhamuusaa, مردة الشياطين janiin. Idan maaltu argama yeroo kana? Hiree bareeddu jira hujii khayrii dalaguudhaaf, hiree bareeddu jira hulaa jannataa dhadha'uudhaaf, hiree bareeddu jira ibiddarraa fagaachuudhaaf. Nama barbaade hundaafuu hiree bareeddu jira. Nama fedhii lubbuusa irratti injifatuu fedhu, nama lubbuusaa fedhii isaa kuffisuu fedhu, daa'iman qabsoo keessa jirra. Gizee hunda ruuxii akkaa gara hin qabne, النفس الأمارة بالسوء, ruuxii badin namaa ajajjuu fi sheeyxanaa fi xabi'aa namaa ta khayriin feene hunda wajji yeroo hunda qabsoo godhaa jirra. Yeroo takka siitu kuffisaa, yeroo takka isiisu kuffisaa, yeroo garii immoo rakkachoodha, yeroo garii immoo qabsoo jira. Namni waan san irra aanuu fedhe yeroon isaa ammaree, لأنه tumsa dhabde. Ruuhiin sunis sheeyxannis duraa hidhame. Yeroon ati akka gaariitti ruuhii san irratti tumsamu injifatuu dandeenyu yeroo tana. Duuba idan kanaaf baatii Ramadaana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rahmata isa biraa ta'e, kennaa isa biraa taate, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala nama mu'minaatiif kenne. Yeroo badii hamtuu Ibliis jaaraa ture ama tokko guutuu jaaree nu jaarsise, yeroo itti diinu, yeroo wilii akka karaa san hin deemne itti qophaa'uu dandeenyu, akka waan amma nu dalayne kana hoggaa baatiin Shawwaalaa dhufte nurraan kafalanne, ammumaan karaa hunda cufnee yeroo haala mijjeessinu baatiin Ramadaanaa yeroo sani ummata keenya. Duba hadiisa reefu dabarre keessatti nabiin sallallahu alaihi wasallam hoggaa baatii tana dhaadheessu: فيه ليلة خير من ألف شهر. Darajaa baatii himuun fedhu, darajaa baatii galgaluu bakka hunda dubbachaa jirra. Gahee Ramadaanni kun qabu ummata Islaamaa diiniin isa jaaruu irratti, ummata kana qopheessuu irratti gahee Ramadaanni qabu ani sani wani irratti xiyyeeffachuu deemu duuba. Ummata tokko qopheessuun, ummata tokko jaaruun, ummata tokko akka amaanaa baatu godhuun amaanaa guddoo Rabbi ta dachii samiin baachuu dadhabde, ta samiin baatuu dadhabde. Inna acradna al-amaanata cala as-samaawaati wal-ardi wal-jibaal فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. أمانة قدو قاري صداتي، دكين صداتي، سمين صداتي، تنا نما باتو تلچون، نما أماناتنا دابتو قدون، نما خلق قبيسون أمري الفاتحة لدو. خيساو أمة جالا أكا أمة نبي محمد صلى الله عليه وسلم، كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. أمة ربين فيلي اتقافتما دين، اتقافتما دعوة دا، اتقافتما دين نما برسيسو قما دين نما يامودا. أمة اتخن خنا خدير كم دنيا قوتو إسا قباجرو. أمة كنا دين قبيسون هدو الفاتار. أمة ربي الرقاف قبيس، وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. أكراغا أمة رتاتني وردي ربي قبلي في ور ربي دي هندرة أكراغا تاتني. ربي أمة جدو قليتي إسن قولي جي أمة جعلاتي أفضل الأمم. ربي إسن قولي نجادوبا. نبي صلى الله عليه وسلم رقا خنوغاهمو يدعى نوح يوم القيامة، ويا قيامة نبينا نوح أمامه هل بلغت جي ربي سبحانه وتعالى وان سجي فدي أماناتي جيستي إرى ديرا أنبيوتاتي أمري دا إرى نما دنيا تنرت أمري ديرا تيتي أنبياء خيسا نما متى كما ولد كيتنا رجرات ما أماناتي يا جيستي جنان إيه جيستي جي أمة سافدني أبو إسنك جيستي جنان ما جاءنا من بشير ولا نذير بي مغن تكان من وانا ما الدين نسلتن دفنه تكان من ما جنة نما جمّة نسلتن دفنه نتي إرجمتي تون أجر ما جنون مني أبو نوح أمني سمرمي رجا في دي جنان رجان كي يا محمد وأمته محمدي في أمة ساتي سيا بخاري دو محمدي في أمة ساتي رجان آتاجا أمني دابتي رجا بيدو إيه دوغاد نبينا نوح أمة ساتي جي سجنان أمني أمة طبقة أمة لا فامي يا ربي خين قوم لم يشهدون أمة نرجين خزمنا خين ينقبين نوفي نوحي ودوم لين أرجين أكمل رجان ربه دندني مانجين إذا أكمل رجا بودن دي سر أمة خنا سين أجر جنان نبي خين نوح صلى الله عليه وسلم نبي ربي نوح نفه أمة تير رجا جيسة أمة النساء الرد دني هلا كمان جي نبيين كن نوحمه فصدقناه أكين نبي خين نقوم سنة أكنا بين جنان رجان ثبت هدوا إذا لتكونوا شهداء على الناس أمة خنا هجا قدن أمة خنا يوجا قبيسن هدو نمجبات جارمين هواس خنا دينين هواس خنا جارون تتافي في قبصوفي هفورة ديرة دلبين كيسن جرة نما قافتا دوبا وريقا ما يرو خقبينيا خبيكمسا نما رافد هواس خنا هواس أمانة قباتو قدو دف جهير رمضان واي خنا خيستي هدو قدادا أكا قدمني لالو يا ربي فدي إن شاء الله نبي نقانو هم صلى الله عليه وسلم أمانتين إسلام أتوبا شن رتي أكا جارم أتوبا شن ججبا روغا ججبا شهادة صلاة صومنا حج زكاة روغا إما خنا رجارم تدي بورا أمانتي إسلام جنين جرو خندو هنجر جيرمو هنسوسو هنروراو وان تكو قدوم برباچسو بيبا فيدا كتوكما صومني صومنما صلاني صلاتما زكان زكما حجين حجما دوما خنا رد بلتي أركان إيمانا ربي تأمنو أنبيوت تأمنو ملائكة تأمنو ويا قيامة أمنو خير في شر رب الراتات جاني أمنو أركان إيمانا جهنو قولين دبل أساسيات الإسلام جانين بور خندوبا وني خنا على دمي في بالا في وأول فكاتو دوبا بور خون رورا إنسان كبو شكين كبو جزمه هنداو إني بورا سباتات هيدوبا أمانتين بورا جبا خنا رجارمت خنا خيسا صومني توكو روغا توكو جبا ربي سبحانه وتعالى نرتي قولي دوبا أمني إسلاما أمانتين إسلاما أمانتي بلودا يشمل كل أمور الحياة أمانتين إسلاما. Amantii masgiidaa qofaami, amantii salaataa fi salawaataa qofaami, amantii jiruu ilma namaa guutuu uf keessaa qabdu. Duuba waan ilmi namaa itti haajamu, hayaata ilma namaa, akka namni itti rifeensa muratu, akka itti filatu, akka qeensa itti muratu, akka sagaraa itti seenu, akka sagararraa itti ba'u, hogga sagaraa seenu maal jiru, hogga sagarraa ba'u maal jiru, hogga mana isaa seenu maal jiru, hogga manarraa ba'u maal jiru, waan xixiqqoo, hogga nyaatu akkamii akka nyaatu, harka kamiin akka nyaatu, jihaa kamiin akka nyaatu, hogga nyaattu mirgaan nyaadhu, jihaa keetiin nyaadhu jaatu, gama keetiin, gama namaa osoo hin ta'in ta'u. Shuf, nyaata nama nyaata kitaabni nama qaraa'isu, amantiin samii buute nyaata nama qaraasifti. Nabiin sallallahu alaihi wasallam "Kul biyamiinika, kul mimmaa yaliika." Mucaa xiqqaan ture, nabi jalattiin guddachaa ture jee sallallahu alaihi wasallam. Nabii warra wajji fuudhe ilma Abii Salamaati. "Kaanat yadii taxiishu fi saxfa," harki kiyya kana qorii keessa fiidi jee ogga nabii wajji nyaadhu tuba. Yogga san nabii "Yaa ghulaam, kul biyamiinika, kul mimmaa yaliika," abbaa mirgaan nyaadhu, karaa sitti aanu nyaadhu jee tuba. Asirraa kaasee nam tokko sagaraa hogga seenu akka ijaan munaafiqni hogga ashoofan gaafa duraa san "Allamakum nabiyyukum hatta alkhiraa'a," sa nabiyyiin keessan kun waa hunda isin barsiisee inumaa keessa dabree akka sagaraatti dhayxanillee isin barsiisan. Ee, miila bitarra teenye miila mirgaa akka dhaabnu nabiin keenya nu barsiise hogga sagaraaf teenyu jee duuba. Kaboobboo miila wal qixxeessite kanaami duuba. Taakka jee abbaa. Wanni kunillee jalaan hafne, jiruu xiqqoo tanarraa kaasi ilaa jiruu hayaata ilmi namaa itti jiraatu hunda amantiin tun amantii uf keessaa qabdu. Jayni huqqate abbaan fakkaatu jedhan duuba. Jayni huqqate abbaan fakkaatu jedhan. Saniif hoggaa amma iji tanaan laaltan, manzaraa gurraacha kanaan laaltan, akkana isiniif fakkaate duuba. Akkasii miitu. Akkasii miitu. Amantii waa hunda of keessaa qabdu. Yashmalu aqiidatan wa salaatan wa sooman wa zakaatan, hajjii, soomana, zakaa akkuma of keessaa qabu, jiruu ilma namaa, hawaasummaa fi diinii fi duniyaa of keessaa qaba. Diinu duniyaa wal aakhira amantiin islaamaa ta'u. Diin kun diin bal'aa akkasii hoggaa ta'e, naggada, qonna, waan ilmi namaa itti haajamu hunda amantiin tuni amantii of keessaa qabdu ummata keenya. Iza ramadaanni maali faayidaan inni nuu qabu yeroo akkanaa kana diin kanarratti? Ramadaanu wa tanqiyatu saffi. Ramadaanni qulqulleeysa saffi muslimaa tana qulqulleeysa duba. Nama dhugaan imana qabuu fi nama kashlabbee adda baasa duba. Nama dhugaan imana qabuu fi nama fakkeessu adda baasa duba. Iza namni tuulaadha. Afaan amantii kaymatu. Kalakkoo isa hoggaa lakkaa'an hizbi ummata muslimaa keessa lakkaawamu. Miseensa muslima irraa lakkaawamu. Ammoo ka miseensa muslima kanaaf humaan goone, ba'aa takkallee ba'aa amantii tanaan ba'anne, humna takka ta dhukkubsatte qaama namarraa tahee hawaasa keessa namni jiraatu tuulaadha. Ramadaanni hoggaa dhufe kana adda gingilcha duuba. Li'annahu amri dheebuudha, beela, tanan dubbatin, tanarraa fagaadhu, yeroo kana nyaatin, yeroo kana nyaadhu, ajaja ajaa'ibaa ka takkaa ruuxitti hin kennamin tu sababaa soomanaa nama kennama duuba. Idan soomanni yeroo kana wanni inni fayyadu lubbuu namaa qulqulleessa duuba. Lubbuu iimaanan, lubbuu dhugaan jabduu taate malee diiniin dhaabbatu, raaree keessa sabaatu, bakka fitina sabatu, amantiin sabatanii taayiba ba'u, gufuu fi gufaata nama dhufuun biraan dabruun dhiira murattutti haajamsa duuba. ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. Amantii nama tafaa'ulatti laallata, ayyaana laallata, nama amantii naanneessuu jira, ayyaanatti laallata. Yoo haalli jiruu bareede, hormaanni qaceele, fayyaa walin dhaabbate, maashaa Allah, jiruun nagaya taate, irraa tafaa'ula laallata, irraa gammada, ni jabeessa duuba. Amriin amrii rabbiiti. Yoo kun didamee faallaa ta'e immoo namtichi akka waan rakkootan amantiin itti fidde sababaa kana itti dhufte, salaanni abaluufuu maal godhe, ibaadan abaluufuu maal goote waan ju'uutu dhufa duuba. Warra akkanaa kana, warra xarafa dhaabbatee rabbi gabbaru, yoo milkii argate miila kana ol naqu, yoo kasaaraan dhufte miila gad deebisu, warri kanaa duniyaa fi akhiraa kasaaree jee duuba. Amantiin duniyaanii mi kattiin naggadan, milkii tanaanii mi milkiin isii asitti mi kamazzanamtu, milkiin diini rabbiin gabbaruudha, akhiraadha fuula rabbitti kamazzanamtu. Hormaata duniyaatiif mi ilmaanin horuufi mi duniyaan horuufi mi rizqiin qaceelchuufi mi manaan tolchuufi mi duuba. Kanaafii mi duuba. Miizaana kanaa yoo fudhatan, odoonin ibaadaa rabbii godhu maa wanni kaanat dhufti, osoonin salaatu akkamittiin akkana ta'a. Namticha miskiina tokko waa kadhataa hulaa masgiida dura taa'a. Salaata salaatii salaata booda kadhadhu, maaliif hin salaanne? Salaatuma Rabbii firraa buusi. Yoo rakkoo himattillee booda, yaa ilma kiyya, zamana kana salaata hin qabuuya. Maaliif dhiifte? Hattuutu huccuu takka na jalaa fuudhee aaree aaruma saniin salaata dhiisee jedhu. Adeeroo, duba huccuu san sattuun eega si jalaa fuute Rabbi wajjin maaliif wal loltaa? Salaata maal huccuu san torbaan dhufuun sii kafala, amma ol seenii salaatii hin jeene. Ni hun deebinee torbaan sanuu wallee wal akka salaata wajjin wal lola qabuuti. Torbaan san eega bakka saniis hin jiru, ni hun agarree udu. Maaliif Rabbitti aaree salaata muure, salaata dhaabe ni beeyta? Maaliif huccuu tiyyaattuun fuutiya? Rabbi huccuu namaa eega wardiyyaadha. Nama masgiidatti deema, soomana, salaata Rabbii salaati jedhanii qub tokko dhaaban. Ati soomana illee salaatu jimaa gurgura magaalaa takka nin beeka. Himullee fadhu namtichaa fi magaalaas. Cinqanii ati soomana Rabbii illee salaatu gandi qub tokko dhaabnaan salaatan dhaqa jee masgiida akka eetu. Karaan dukkanaa magaalaa xixiqqoo tana osoo deemuu ganda keessa oggaa dhufe, saree dudulloomte takka ta karaa keessa ciiftu ta abbaan qabne, saree tana miilaan bira dhaabbate. Sareen wah jettee rifachiifte duuba. Deebi'ee duuba hin salaatu. Maaliif? Anaa mana san deemumaa sareen na duttiyya. Mana Rabbittuun deemaa mee Rabbiin saree namarraa dhorka. Akkanatti mazzananii amantiin akkattii mi mazzanamtu duuba. Miizaanni kuni miizaana da'iifa duuba. Namni akkanaan deemu milkaa'uu hin danda'u duuba. Bu'ii cehii wajji baatee, rakkoo wajji fudhattee, beelaa dheebuu wajji dabarteeti diin akkasumatti suma kanaatu diini. Diin jechuun suma kana duuba. Waan si dhufu hunda obsaa fi murannoodhaan bira dabartee nama taata duuba. Kanaaf Ramadaanni fatanaa tana waan nu qulqulleessu, fatanaa Rabbiin nu godhe, imtihaana, qormaata yoo isa dabarre milkooynu, yoo isa irratti kufne immoo qormaata kufnu. Ramadaanni akkasi godhame duuba. Qormaanni kun jabaa akka ta'uuf jecha ree wanni qormaataa sii kaayan waan jabduu ta'uudha duuba. Kanaaf Ramadaanni jabaadha duuba. Jabeenyi isaa ka dura fardii Rabbiiti. Ruuhiin fardii baatuun feetu duuba. Wahuma baadhu jedhan jibbiti, ni ulfaata. Akka Rabbiin amma isinii laaffise kanatti hin fudhatinaa duuba. Ulfaataa nama birootti duuba. Agabi jechuun nama birootti ulfaataadha duuba. Ulfinni isaa tokko kana. Ulfinni isaa ka lammaffaa guyyaa tokkoomi, guyyaa lamaami, wanni kun sa'aa takkaami, baatii takka guutuudha. Dheerinni kun ulfina itti dabale duuba. Ulfinni isaa ka sadaffaadha, karra jabaadha. Soomana kana qixa sirriitiin eeydee soomanuun kana fatanaan isaa duuba. Qixa sirriitiin eeydee soomana milkaawe, ka atis irraa milkooyte, ka Rabbiin sirraa qeebale godhuun astu cinqii qaba duuba hundarra duuba. Idan arraba eeguu, ija eeguu, niyyaa tolchuu, gurra eeguu. من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Namni jecha farad, jecha cubbuun dhiisin, jecha cubbuudhaa haasa'uun dhiisin, hujii fokkattuu, hujii nama wallaalaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nyaataa dhugii dhiisurraa, nyaataa dhugii inni dhiisanirraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haajaan qabuu jaa duuba. Izan Ramadaanni maali faayidaan isaa? Hoggaa fatanaa tana dabarre, Ramadaana bareechinee ba'annee soomanne, soomana isaa qulqulleessine, jabeenya ruuhiitii fi sabaata injifatuu waan takka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sani nuu kenna duuba. Yeroo garii, yeroo oowwaa, yeroo hujii, yeroo guyyaan dheeratu, guyyaa fi halkan dheeratu, akka amma keessa jirru kana guyyaan dheeratu, yeroo kanaa si dhufa. Kun hundi baatee haajama duuba. Kun hundi imtihaan sa'abi duuba. Fatanaa leenjii barbaachisu duuba. Kun hundi ammas kana birallee dabree soomanni aadarraa nama baasa. Waan aadatti sii halaalii, waan yeroo biroo gootu, nyaata dhugii sii halaalii irraa si dhoorka duuba. Kunis ulfina lamaanii itti dabala duuba. Hoggaa kana hunda bira dabarree, ilmi namaa kana sabbaree kana bira dabree, leenjii waa dhiisuu irratti leenjifamuu arkata duuba. Leenjii waa dhiisuu irratti leenjifamuudha duuba. Nyaata odoo sii halaalii dhiisuu dandeessa. Dhugaatiin odoo sii halaalii Rabbiin waan si dhoorkeef guyyaa soomanaa kana dhiisuu dandeessa. Warra keetiirraas dhaabbachuu dandeessa. Iza waan amma asitti irraa dhaabbatteen kana hoggaa soomanni bahee leenjii tana fuutee soomana booda dabarsitee haraamirraa of eeguu, nyaata haraamirraa, dhugaatii haraamirraa, hariiroo akka maleedhaa ta dhiiraa fi dubartii jidduu jiru, hariiroo akka maleerraa ruuhii tante eeguu baatii soomanaa tanarraa leenjii fudhanna. Akkanatti hawaasa tolche mulu soomanni duuba. Akkana hawaasa qulqulleessa, hawaasa badirraa qulqulliidha, hawaasa yakkarraa qulqulliidha, hawaasa gubbaadhaami keessi isaatuu qulqulliidhaatu gubbaa qofaami keessi isaatis saafiidha. Rabbii isaa ofirraa eeguu hawaasa akkasiisan soomanni tolcha duuba. Idan namni fatanaa soomanaa tana, leenjii soomanaa tana, namni tana keessa seene, namni tana koorsii tana, leenjii tana fudhachuudhaa seene, yeroo isaa bakka hin fakkaanne fixuu isan barbaachisu. Waan hin fakkaanne taa'ee eeguu yeroo isaa fixuu, waan hin fakkaanne haasa'uu irratti yeroo isaa fixuu, waan ijaan laalan, ta gurraan dhaggeeffatan, ta Rabbi wajji wal nama dhoorkitu yeroo isaa achirratti fixuun isan barbaachisu duuba. Kana tokko Ramadaanni wanni jabaan inni ruuxii namaa itti leenjisu. Lammaffaan, Ramadaanni wanni inni nama gartee ittiin uumu, ittiin jaaru talamaanii, Ramadaanni nama biroo irraa adda nu godha duuba. Maalummaa jedhaniin maalummaa ummata tokkooti duuba. Maalummaa ummata Islaamaati duuba. Soomana qabda, nama soomana hin qabne hundarraa adda ati ala kana yoo gabbaate duuba. Anta saa'im, namni biroo ni nyaata, ati soomana qabda. Soomana qabaatuun kan kee nama biroo hundarraa adda si godha. Kuni nama Muslimaa tokko akka inni maalummaan isaa kophaa taate isa barsiisa duuba. Bara duraa hijira irraa Nabiin sallallahu alaihi wasallam Madiinaa galee soomana Muharram sahaabaa isaatti ajajee dirqamarra godhee akka soomanan godhe duuba. Maaliif? Yahudaa soomantu arge Nabiin gaafa san sallallahu alaihi wasallam. Maa guyyaa kana soomantan jennaan, guyyaan kun guyyaa guddaadha. Guyyaa Rabbiin Nabiyyinaa Muusaa najaa baase aduwwii isaa Fir'aunarraa, guyyaa Rabbiin Fir'auna halaake, Muusaan shukriif soomane, nutis ni soomannaa jedhaniini. Yookaan Nabiin sallallahu alaihi wasallam, "Nahnu ahaqqu bi Muusaa minkum," Muusaa waan inni godhe godhutti anaatu isinirra haqa jee sahaabaan guyyaa Ashuuraa soomanaa jeeni duuba. Baatii Muharram irraa guyyaa 10 duuba. Sahaabaan soomananii guyyaa soomanni fardii godhame. Nabiin sallallahu alaihi wasallam, abbaan feetan soomanaa, abbaan feetan dhiisa. Ummanni Muslimaa soomana isa qofaa kan namni biroo soomana akkasiin soomanne, baatii guutuu soomana Ramadaanaa Rabbiin ummataa kenne jechuu duuba. Idan ummata ibaadan isaa uf dandeessuu taate. Ummata maxxanaadhaami. Diin isaa maxxanee waa jala deemuumi. Uf dandahaa ta'e, sunnarraa ilaa fardiitti jiruun isaa guutuun hawaasa uf dandahaa tahee akka ta'e soomanni nama barsiisa. Kana hamilee fi murannoo namarra godha duuba. Hamilee namaa kenna, abdii jabduu ilma namaatii kenna. Yeroo baatuma tana keessa, baatuma soomanni fardii godhame tana keessa, qiblaan dur Nabiin sallallahu alaihi wasallam Beeytal Maqdis salaataa ture gara Ka'baadhaa deebi'e duuba. Idan ummata qiblaa qabu, ka Ka'baa qabu, ka soomana kophaa qabu, ka salaanni isaa bifti isaa kophaa, jiruun isaa, akkaataan ibaadaa isaa, akkaataan aqiidaa isaa hundi ta'uuf dandeesse jechuudha duuba. Ibaadaa nam tokkotti hin haajamu ibaadaa isaa keessatti duuba. Liqeeffachuutti hin haajamu duuba. Fakkaatutti hin haajamu duuba. Guyyaa keessaa waa uumuu isa hin haajamsiisu duuba. Diin guutuu tahee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaatii kenne, Rabbiin Muslimtootaaf kenne, diin bareedaa san qaba jechuudha. Soomanni kana akkanatti adda nama godha duuba. Ummanni yeroo hunda nama jala deemuu baratte. Aqiidaa amantii keessattis, waan fakkaattu hunda keessattis, waan hojjettu keessattis ummanni nama laallatee deemtu yeroo takka illee hin milkooytu duuba. Nama kheyrii yoo garte kheyrii irraa fudhatte, sharrii namarraan oomishantu. Aadaa fokkattuu, diin fokkataa, akhlaaqaa fi naamusaa fi adaba fokkataa namarraan oomishu, namni ni raabsaaf malee duuba. Waan ba'annee deemnu qiimaa wallaallee waan rakisha namarraa fuudhuun seenne duuba. Hawaasni nuti waan rakisha irraa raabsachaa jirru tuun silaa waan qaalii nu bira jiru kana raabsuftiif haajama ture. Raabsaa keenya takkaa bakiila ta'e, takkaa akka itti raabsu wallaale duuba. Raabsaa keenyaa bakiila ta'e. Yoo waa'u immoo akka itti raabsu wallaale. Malee silaa namni huccuun isaa jiituudha. Raabsaa huccuun corroqa kajaan sun nuyi silaa har'a duuba. Hawaasa kana haala naamusa kufe kanarra, fashala diinii fi duniyaa kanarra, fashala akhlaaqaa kana, fashala ibaadaadhaa kana, fashala jiruun namaa deemtee beeyladaa gadi deemte, namni oduma zaahira bareedaa, odoo zaahira ji'a irratti ol yaa'u jiruun isaa beeylada deebite. Akkaataan isaa namni silaa irra eewaluu qabu naafiisi ture. Wallee raabsaa bakiilome, huccuun raabsaa tanaa corroqa, huccuun isaa immoo diin kana raabsaan kun duuba. Ergaa qabna. Waan harkaa qaban facaasanii waan argan hin fuudhu namni. Ummata ergaa qabu. Ummata kishni isaa jiidhaati. Nama waa raabsuu danda'u. Wallaalaa fi hubantii nuti hir'inni nu bira jiruutu waan garii bareedduu nutti fakkeesse duuba. Soomanni kana hoggaa namarraa adda nu godhu, hoggan guyyaa kana magaalaa tana keessa amma asumaa karaa kanatti yoo achi baate nama nyaatee dhugu agarta. Nama tartiiba biroo irra jiru agarta duuba. Ati immoo sanirraa kophaadha duuba. Akkuma soomanaan kophaa taate kanatti adabaa fi naamusaa fi haala qabduun aqiidaa teetii fi diin kee hundaanuu tamayyuzni kun jiraachuu danda'uudha qaba duuba. Kanaaf nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam waan ummata kuffaaraa wajjin wal nama fakkeessu hunda sahaabaa isaa irraa dhoorkaa ture duuba. Zaahiruma kanaa'u bitaan nyaatu, bitaan dhuguu, uffata akkaataa itti uffannuu fi akka itti filannu. Nabiin sallallahu alaihi wasallam rifeensa mataa isaa akkana filaa ture jedhan dur. Akkanas ni filaa, akkanas ni fila, rifeensa qaba. Rifeensa hedduu namni itti dogoggore kanaami rifeensa gurra kana biran kunne kaceekuu tanan geenye qaba ture nabiin sallallahu alaihi wasallam. Waafa jedhaniin waafa file jedhan, waliyyii waafa file kajan kattiin jeekira ni beeytaami, waafa san qaba ture. Ka amma ijoolleen ija jala qabattee nabiinuu sunnaan goone jedhanii ganda fakkaatuudhaaf naannoodha waan kanaami duuba. Akka malee ittiin fudhatina. Tuni rabbiin ni beeka, haqiiqaan qalbii keessa jirtu waan zaahira jiru kana jaalatee daliila kana jalatti hin dheeyse. Ta biroo maaliif hin goone hoo? Sunnaa 100 miliyoona maaliif hin obboleessa kana irratti hin agarre hoo? Tokkicha rifeensaa kana malee. Haa mal nabiinuu rifeensaa dheeraa miti jechuudha. Akkanaami akkaataan rabbiin as nama beekaa bar. Ni beekaa bar, rabbiin waan as keessa jiru beekatu. Waan ati waan kana akkana gooteef beeka rabbiin. Rifeensa akkana filatu nabiin sallallahu alaihi wasallam Yahudaa akkana rifeensa deebiftu argee akkana mataa adda banee jedhan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Areeda adii kana halla khaaliful yahuda wan nasaara, isaan rifeensan harru jarri arri adiin deema, diimeysaa faallaa tayaa jedhuba. Shuf at-tamayyuz bizzaat, ibaadaa bira dabarree zaatatti illee. Shuf manguddoo tana, manguddoo areeda diimaa oola, manguddoo areeda diimaa kana laale duuba. Ganda kana keessa deemi, nama akkanaa agartu abadan islaama malee duuba. Jaarsa akkanaa ogga gartee amma biyya fedhee yoo dhufe jaarsa kun islaama beeyta duuba. Khatabi haza tamayyuz zaahiruma kana irratti duuba. Akkana soomani namarraa adda nu godhe kun waa nu dhageemsisuu qaba duuba. Ummata tokko ka maalummaa qabu duuba. Ummata nama jala deemuumi duuba. Dowrii dur raabsaa turre san, raabsaan nu harkaa fuudhamte san deebinee raabsaa ta'uu qabna duuba. Ummata kheyrii raabsu, ummata diin raabsu, ummata naamusa bareedaa raabsu, ummata kabajaa fi ulfina raabsu, ummata tawxiida rabbii raabsu, ummata diin raabsu. Bakka sanii deebuu qabna raabsaa sanitti duuba. Kuni eessaa argama? Leenjii ramadaanaa keessaa argama duuba. Leenjii ramadaanaa amma afaanii qabnu tana keessaa argama duuba. Ramadaanu wa tarbiya, ramadaana fi ruuhii namaa leenjisuu, tarbiyaa godhu kana amma wanni jabaan duuba. Ramadaana fi ruuhii namaa eeguu jechuudha duuba. Maali kuni? Alwasiila thaalitha, gaheen ramadaanni qabu ummata tokko qopheessuu keessatti, ummata tokko tolchuu keessatti, ummata tokko uumuu keessatti, bifa bareeddutti ummata tokko ijaaruu keessatti gaheen soomanni qabu ta sadaffaadha, guddisaa fi leenjii ramadaanni namaa kennu tana duuba. لبناء الأمة الإسلامية، المسلم الذي يؤهل، مسلمني أمانة بقى إباداتنا بقى قبيفمو، diin kana ba'atuudhaaf bakka jiru hundatti, bakka deeme hundatti diin kana ba'atuudhaaf muslimni qopheeffamu leenjitti haajama, leenjii kophaadha. Ramadaanni waan kana tolchurraa duuba. Namni ramadaana kana keessa sabate, ramadaana kana eeggachurra sabatee milkaawe, fatanaa ramadaana keessa kaayamtona dabre, waan ramadaana booda dhufu dabruun isaa laafaadha duuba. Tanuma leenjiin duuba. Ramadaana kana soomanuu akkuma bishaan dhiisuu dandeenya, akkuma dheebuu dhiisuu dandeenya, akkuma warra keenya irraa fagaanne, waan rabbiin halaal nu godhe guyyaa ramadaanaa keessa irraa fagaanne, halkan ramadaanis akkanuma itti dhaabne, walin dhaabne, yeroo ramadaanni bahee nyaata haraam, dhugaatii haraam, hariiroo haraam muruu danda'uu qabna. Asitti yoo milkoon isaan milkooyna duuba. Idan ramadaanni leenjii tana qopheessuudhaaf gahee guddaa qaba. Hoggaa kami sun akka hoggaa rabbiin keenya nurraa fedhetti, akka rabbiin nurraa jaalatutti hoggaa soomanne duuba. Tarbiyaan takka leenjiin. Ramadaanni irra nama leenjisu التربية على كف الشهوات والتحكم فيها. Waan lubbuun feetirraa uf qabuu dandahu yoo fedhii lubbii fi dhuunfachuu dandahu. Wanni Ramadaanni namaa godhu tana duuba, akka ati fedhii lubbuu teetii injifatuu dandeessu, fedhii lubbuu tanteetii qabuu dandeessu. Leenjiin Ramadaana kanarraa fudhannu kana, fedhii lubbuu injifatuu dandahu yoo qabuu dandahu. Yaa Ramadaanni waa'ee kana keessatti hedduu gahee guddoo qaba duuba, itti fayyadachuu barbaachisa. Fedhii lubbuu san karaa maletti osoo hin taane karaa Rabbiin halaal godhetti itti fayyadachuu akka dandeenyu, haraam irraa qulqullooynee duuba. Amrii yaachisaa ummata keenya hoggaa haasawan laafaadha, ammoo waan ulfaataadha. Waan ulfaataa harkaa nu qabatu, waan hedduu ulfaatutu dargaggootaa fi shamarran waan ba'aasii namni hin dandeenyetu harkaa qabatu, waan ulfaataa duuba. Kuni caayaa Ramadaanaa kana jalatti, leenjii Ramadaanaa tana hamturraa ruuhii dhoorkuu danda'u kana jalatti chaarjii fudhannee, fedhii lubbuu teenyaa san karaa halaalitti, akka karaa Rabbiin karaa godhetti bahuu dandeenyu deebisuu nu barbaachisa duuba. Kuni Ramadaanni bakka kanatti gahee guddaa qaba. Nabiin keenya maal jedha sallallahu alaihi wasallam? Hadiisa Imaamu Bukaarii fi Muslim odeeysan: "من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة." Eenyu dhiirti bakka kana argamuu dandeessu? Mee eenyu dhiirti namni ana jee hawaan arraba isaa jidduu, afaan hidhii ilkee isaa lamaan jidduu jiru, afaan isaa keessa waan jiru tiisu irratti ufnaa qabu, waan miila isaa lamaan jidduu jiru tiisu irratti ufnaa qabu, kanin jannata wabii ta'uuf jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Mee dhiirti akkasii jirtii yaa as bayaa jechuudha. Arraba kee tiisu irratti hala dirqama yoo fudhatte, qaama kee haraam irraa tiisu irratti dirqama fudhattee yoo dandeesse, Nabii waasii wabii tahee jira. Duruu jala dhume, waan farramamee dhume akka jannata ati seentu duba, waan duruu farramamee dhume. Dardaraami dubraami jaarsinuu mee akkam abbaasaa yoo tahe kana eeguu dandame? Eenyu mee kana eeguu dandame? Kana ka diimaa, kana diimaa gabbinaa taa'u, kana mana dhagaa qoraa kana keessa taa'u, dhagaa qoraa adii kana keessa taa'u, dachii Rabbii walii gaddaafee ganaanee, taan laaqee, taan dhuubee, obboleeyyan adda baasee, haadha abbaa adda baasee, jaarsaa jaartii adda baasee, ummataa fi ummata adda diigee, dachii guutuu diigii godhe isa kana duuba. Eenyu namni kana qabuu danda'u jannata Nabiin duruu farrame akka inni seenu duuba? Duruu farramame, waa takka sodaan qabu duuba. Gamuma keeti yoo sodaatte malee gamanaa firmaan dhume duuba, mallatteeffame. Eenyume ammas haraamirraa waan miila isaa jidduu jiru, qaama isaa haraamirraa tisuu ka danda'u eenyume? Nabiin jannata mallatteesse duuba. Kana fatanaan harkaa nu qabdu, orma keenya duuba. Akkamitti tiisnee dandeenya? Haalli tokko nu gargaaru, wanni ijaan laallu nu gargaaru, alatti gabbaanu wanni ijaan agaru nu gargaartu, mana ol deebinu wanni nuti itti hojjetannu takkallee nu gargaartu. Qubuma tokko akka tuquuni azaaba seenta, qubuma tokkoon tuquun jannata seenta duuba. Jennan "الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعله والنار مثل ذلك." Nabiin sallallahu alaihi wasallam ibiddi jahannam hanga kophee miila keessa kaayatan, quba keessa kaayatan, hanga haanni sun miila dhiyaatu daran jannanni isin dhiyaata. Ibiddinis akkasumaaya. Tuqiinsuma tokkoon jahannam seenta, tuqiinsuma tokkoon jannata gorta. Waan laafaadha duuba. Akkam taana naafiyati? Yoo akkam taane haraam kanarraa eeguu dandeenya? Yoo akkam taane dubri kun eewa lama? Yoo akkam taane dardarri kun eewa lama? Dhoysuun ni mala, usnee deemuun numa taya, xabi'aa hawaasa keenyaati. Waan hamtuu hunda dhoysinee deemna, numa beeyna, numa dhoysina. Anillee nin dhoysa, laakiin isa ni dhoysanii? Isa dhoysuun ni ta'a. Dhukkubni bakka qaanyii nama qabe qaanyii fixate jenna afaan Oromootti. Dhukkubni bakka qaanyii si qabe qaanyii fixate, himuu qabda doktoratti. Bakkitti immoo bakka qaanyiiti. Bakka kana waa na bahan jechuma qabda abadan tu. Li'annahu dawaan argattu yoon kaan duuba. Dhukkubni bakka qaanyii nama qabe qaanyii fixatee jaan duuba. Isan dargaggoota isinuma kanaaf waa dhaama. Biyya abbaan dardara ajaju hin jirru. Dargaggoota, namni fuudhuu dandahe bobba'ee dalagee intala takka masruufuu danda'e fuudhaatu. Fuudhatti qaaxaroon qabinaa duba. Furmaanni duraa kana duba. من تزوج قد حفظ نصف دينه فليتق الله في النصف الباقي. Namni fuudhe amantii isarraa cinaan tokko dhibbatti cinaan tokko tiifame, hanguma hafee keessatti Rabbii isaa haa eeggatuu jaan duuba. Cinaa tokko fuudhumaan nagaya goote, maal jedhanii safe goote, maal jedhaniin safe laal, fuudhumaan 50 safe goote duuba. 50n hafee numa tiisisa kana duuba. Hoggaan akkana jiru abboonni gariin ijoollee xixiqqoo gama fuudhaa afeeree haju'u jira as keessa. Yaa abbaa ajaa'ibaa duuba, Rabbi si haa qajeelchu. Ilma kee sartifikeetaa fi kaartoona akka fuudhu feeta, ibidda jahannamirraa eewaluun feetu immoo duuba. Haa qaraatii fixu, maal abbaa isaa fixa? Qaraatii isii boodan ibiddaa, qaraatii isii boodan ibidda jahannam akkamisa godha mucaan kun? قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Akkam godha? Abbaa akkanaa jira, haadha akkanaa jira, intala heeruma kutte, abbaa mucaa fuudha kutte. Miciyyoon haa qaraatii fixu, qaraatii fixu. Qaraatii booda maaltu jira? Karaa kam deemaa fixi mas? Amnatam deemte go fixu kana? Oduma garruu akka naman garree, osuma dhageenyu akka naman dhageenye, osuma beeynu akka naman beeyne, yambar waan dhagaa jalaa yoo jaan anillee متفق عليه isin wajjitu wanta qonna dhibuun qabu. Jaldeessi odoo mixii barbaadu dhagaa ol qabee jawwee arge jaan, yambar jee irra gattee bisa jaan. Yoo akkana goone sahliidha yookaan يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. هذا نداء labsa Nabi Muhammad biraa ba'e صلى الله عليه وسلم. Labsa lakkoo isa qabatee ba'e anqasii qabu. Namni fuudhuu dandeessan, hojjettanii bultii dandeessan fuudha. Fuunii ija gannama qaba, qaama nama haraam irraa eegaa, dawaa duraati duba, maftee furmaata duraati duba. Balaa jala eewwalamuudhaaf furmaanni duraa kana duba. Lakkii amna tana akkuma Rabbi nu dhooysise dhooynee guyyaa tokko gaafa nurraa dhufte gamana deebina yoo je'am, manaama kun deebin hin jirtu. Wanni ati dalagaa dhufte kun waan as deebi'u si dhiisuu miti. Hulaa fi cufaa dhufte, qollofaa dhufte ila as ga'utti duuba gad deebi'uun yaa hafiyyaa salaam feessa duuba. Idan Ramadaanni ruuhii tanarratti akka nuti injifatuu dandeenyu soomani nu gargaara hamma dandahametti duuba. Namni hogga waan kanarra eeggate, arraba eeguu danda'e, qaama isaa haraam irraa eeguu danda'e, soomanni waa'ee kanaaf waan jabaa taha akka gaariitti duuba, akka gaariitti furmaata namaa taha duuba. Nabiin keenya عليه الصلاة والسلام القرآن والصيام يشفعان للعبد يوم القيامة. Quraana fi soomanni gabricha isa guyyaa qiyaamaa magantaa dhaabbataniif jedha Nabii صلى الله عليه وسلم. Quraanni yaa Rabbi hirriban dhoorke halkanii, nama kana shafa'aa naa kenni, dhiisi, naa dhiisi yaa Rabbi. Soomanni yaa Rabbi منعته الطعام والشهوات, yaa Rabbi nyaatan dhoorke, dhugaatiin dhoowwe, waan ruuhin feeturraan guyyaa agabse, yaa Rabbi nama kana naa dhiisi jedhanii magantaa argatanii gal فيشفعان jedhe Nabii صلى الله عليه وسلم. Isan soomanni tarbiyaa ruuhii namaa haraam irraa nama eeguu keessatti gaheen inni qabu gahee guddaa tana duuba. Wanni jabaan beekamuu qabu, namni mu'minaa tokko guyyaa kana keessa Ramadaana waan Rabbi halaal isaa godhe irraa soomanee, nyaata, dhugaatii, waan adda addaa halkan itti fayyadatee guyyaa akka Rabbiin dhoorketti irraa dhoorkama duuba. Namtichi akkana godhuu dandahe kun Ramadaana booda yoo Rabbi fedhe yoo yeroo biroo keessatti akkuma waan kana dandahetti ruuhii isaa bakka Rabbiin dhaabbadhu jedhaa dhaabbadhu jechuun danda'u, waan Rabbiin سبحانه وتعالى godhi jee hojjechiisuu danda'u yaa. Soomanni akkuma waliigalatti Ramadaanas tahee Ramadaana alatti illee ruuhii namaa tiisuudhaaf hedduu murteessaadha duuba. Ruuhii namaa leenjisuudhaaf hedduu murteessaadha. Maal jaa Nabiin keenya صلى الله عليه وسلم? Hadiisa reefu qaree kana, يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Labsa dargaggootaaf baase Nabiin صلى الله عليه وسلم. Namni fuudhuu dandeessan fuudhaa. Namni masruufa dandeeysan jechuma waan birootii miti. Namni dalagatee warra isaa masruufuu danda'u haa fuudhu. Ka dalagatee masruufuu hin dandeenye haa deemee na wajjin Afrika galu. Wanni as taa'u hin jirtu. Intala takka masruufuu yoo dadhabe, wanni biyyaa ba'eef hin jirtu. Naatu fuudhee isinirraa galcha. Kun dawaa'uu hin qabu. Kun isinii haa taa'ee lulluuqatu achi deeme. ومن لم يستطع، namni fuudhuu hin danda'in، فعليه بالصوم، soomana jabaadhaa jeen. Labsa dargaggoota, soomana jabaadhaa. Soomanni fedhii lubbuun namarraa cabsaa jedha Nabiin صلى الله عليه وسلم. Atii soomanni dadhabbii si fida, مجاري الشيطان, qaama kana keessa bobbaa fi gala shayxanaa irra dhiphisa. Duulli shayxaan isirra duulu maal jedhaniini, ittisa argatee qaamni firraa ittisa. Ruuhin humna harkatti, qaamni keetis dadhabaadha. Aduun zuhurii dabarraan ati yaa Rabbi furiinsumaan nagayii malee, gurra buuftetuma waa laasuu malee, maaltu asiin na bira dabree fi asiin dabrillee adda beekuu hin dandeessu duuba. Haga furmaata tokkotu, yoo dandeesse fuudhu, dadhabda soomana jabaatu. Furmaanni lamaanii kanatu. Agaburra fuudhuu irra wayyuu, agabuun guyyuu soomanaan deemaa oolurra fuudhuu irra wayya. Fuuni ummata keenya kitaaba irra qaraataniit, kitaaba gandi katabe, kitaaba warri fuudhan beeyne katabe. Namtichi katabe sunuu takkaan fuune yoo fedhe, namtichummaan kitaaba san katabee hun fuune, takkaa'u intalti kitaaba san katabtee hun heerumne. Kitaaba namni fuudhan beeyne katabe, ka namni heeruman beeyne katabe san dubbiftanii fuuni gaara isinit ta'e taakka. Televiziyoona keessatti fuudhana waan namni haasawu, namni fuudhan beeyne haasawu, namtichi sun hun fuune yoo fedhe, intaltichi haasawu sun hun heerumne yoo fedhe, ba'aa bultiidha. Warri kun akkana abbaazza'ee qeensarraa ilaa rifeensaa dachii Rabbii waliin wareersee fuudharraa wal baqachiisu san qaraatanii fuudha dhabdan. Fuuni aadiidha, akka diinittis akka hawaasa an afaan isaa haasawu kanattis duuba. Namni dhabaa jecha fuudha dhabe hin jiru hawaasa kana keessatti. Dandeessu ni fuuta, dadhabdu aalii waliin baatee si gumaachitee si fuusifte. Hin jiru konfoleensi, hin jiru. Hawaasni kun konfoleensa hin qabu abadan duuba, abadan. Namni dhabaa jecha hawaasa kana keessa bultii dhabee taa'u hin jiru. Haaloo jira, hirphaa jira, gumaataa jira duuba. Gama amantii yoo deebine, Nabiin صلى الله عليه وسلم aayaata Quraanaa tokkotti sahabtichi tokko intala nikaa hidhe. أيسرهن بركة أيسرهن مهورا. Intalti bultiin sii barakaa, tafuuni sii barakaa, tabaasii fi buusin siidhaa xiqqooti jedhe Nabiin صلى الله عليه وسلم. Amantiisis akkana, aadaa hawaasattis akkana. Yoo faranjii gurraattii taana jettan, an keessa hin jiru tana duuba. An tanan beeku ufiin damiin janii nama damiina hin ta'in ha damiina jala fiigu jechuudha. Tuni dhukkuba biroo ka isin ufiin cinqitanii jechuudha. ومن لم يستطع، kana hunda dadhabe hoo, aalis dhabe, nama gumaata kennuu dhabe, nama khaalootti kennu dhabe, soomanatti haa jabaatu. فعليه بالصوم فإنه له وجاء. Akkana Nabiin soomanni akka hamturaa nama dhoorku Nabiin keenya صلى الله عليه وسلم nuuf hime duuba. Soomanni fedhii lubbuu akka qabuu dandeenyu nu gargaara. Bilaashiimi akkanumatti agabuu mitu, agabuu qofaa mitu. Fedhii lubbuu dhuunfatuu akka dandeenyu nu gargaara. Lammada, wanni soomanni nu gargaaru, leenjiin soomanni irra nu gargaaru, akka nuti aara keenya dallansuu qabachuu dandeenyu, akka hin butamne, akka uumama xiqqoo jecha hin dunne, akka uumama xiqqoo jecha hin aarre, nama cammeen diddiisitu akka hin taane. Cammeen nama qooqefachiiftu afaan keessa of keessoo, amma cammeen tun homaa sin gootu. Akka nama kanan taane, nama bilchaataa tayan soomanni nama godha duuba. Kana tokko faayidaan guddaan soomana irraa argamu dallansuu liqimsuu. Kuni dubbii jabaa ilmi namaa arkachuu hin dandeenyu. Ummata tokko jaaruu keessatti, ummata tokko qopheessuu keessatti bakka gahee guddaa qaba. لأن الفرد المتسرع، namtichi jarjaraan tokko ka amriin isaa harkaa baate, ka qaama isaa dhuunfatuu hin dandeenye, hawaasa tokko keessa hawaasa tokko tolchuu hin danda'u, jaaruus hin danda'u. Namni aara guddatu, ka arraba isaa qabuu hin dandeenye, waan arge dafee afaan isa ba'u, ka hujii hin fakkaanne aaran dafee dalagu, miizaana namaa seenuu hin danda'u. Nama bayyanataa ta'uu danda'u. Namoonni xiqqoon duchiif ta'uu hin qabu. Namoonni xiqqoon aarsisu ta'uu hin qabu. Nama uuma xiqqoon butamu ta'uu hin qabu. Kun eessaa oomishna? Waan akkanaa leenjii tana soomana irraa fiduu dandeenya duuba. Soomanaatu kana nama barsiisa duuba. Maal jedha nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam? إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب ولا يجهل، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم. لولا النبي صلى الله عليه وسلم وقال قيان صومنا جاي هنجوهين فيا وام إيان سفايدان قبل اللبين dubbii fokkattuun dalagin, jecha sirraan bareen, hujii sirraan bareen hin hojjetin, waan sirraa fokkatu hin godhin soomana keessa. وإن سابه أحد أو قاتله، يو نم تكو إسا الربس يو أو إسا لولي، فليقل إني صائمون. ولا صومني وأنا ما برسيس. تكو سي بربادي سي الربس، الربس ديبسو جنكمين، سي داو سي فيك داو إنسان ديبسو في جنكمين، أني صومنا كبجين دوبا ندان داما ulfaataan namni ofirraa hafuu hin danda'u duuba. Hattaa yeroo akkanatti illee yoo dubbiin bakka tana si geesse, ani soomanan qaba jechuu danda'u qabda. Wajji butamuu hin qabdu. Leannoo namtichi wayii si harkaa balleessa. Soomana si harkaa golommata. Ka aaree wajji aaruu hin dandeessu. Ka iyye wajji iyyuu hin dandeessu. Ka lolee wajji loluu hin dandeessu. Ka arrabsee wajji arrabsuu hin dandeessu. Yoo dhugaan soomanni si qabe, qabamuu danda'u qabda. Isa maal irra si gargaare? Aara kan kee qabachuu danda'u. Lola kan kee qabachuu danda'u kana soomana irraa qaraate duuba. Ani soomana rabbiitiin qaba. Haa xiqqaattu, abboonni guyyaa hoggaa aaran ijoollee mucaa soomanaan afaanii qaba, haya soomanuma kana haa furu ja'a, galgalaaf deemaa beeka. Akkasillee bareedaa fi duuba. Eega guyyaa dhiifte galgala dhiisuu qabda. Mucatti haya naafiisi soomanuma kana haa furu, walii teenye soomanuma kana haa furu. Isan hin tuyne guyyaa laal. Soomanaan nama tuqan jechuudha. Qabuu danda'e namtichi kun. Galgala dabarfatuu danda'e. Ani immoo kinju galgalarraayis dabarsinee akka nu hafu aarri aararraa hafuu dandeenyu kana ka soomanni nu qaraayisu duuba. Idan soomanarraa wanni barannu ummata tokko jaaruu, ummata gartee sabaata qabu, ummata jarjara hin qabne. Eessaa finna kana? Ummata bilchaataa, ummata waa hunda miila hoggaa fuudhe bakka kaayatu laalaa deemu. Kana bar miila kana bilaashitti hin fuutu bar. Miila hoggaa ol fuute bakka kaayatu duruu fixxee barate. Yoon kan akkanumatti hin deemtu bar. Waan godhuu deemtu, waan hojjetuu deemtu takka, dubbii takka odoo afaan keetiin baane miizaana si fixuu qabdatu. Maali bu'aan sii, maali kasaaraan sii? Yoon akkana jee maali hongoon sii? Maal rakkoo fidde hawaasa keetti? Hujii takka osoo hin hojjenne, gocha tokko osoo hin goone, maali bu'aan sii, maali kasaaraan sii? Kana nama barsiisa amantiin duuba. Soomanni kana si hubachiisa duuba. Idan hawaasa akkamii uumamaree yeroo kana? Hawaasa sabaata qabu. Ka dubbitti hin jarjarre, ka harkaan hin jarjarre, ka arraatan hin jarjarre. Hawaasa kanaatu uumama duuba. Idan hawaasni waggaa darajaa kana gahe hawaasa milkaawee ta'a duniyaa fi akhirattis duuba. Yoo miiluma jalaa guuruu taate, takka jedhan 10 deebifteef, yoo afaaniin si harkaan itti fiide naaf sii jedhe. Kuni iyyaaluma faras magaalaati, hawaasa ta'uu hin danda'u namni tokko. Iyyaala suuq jedhama. Nama as bokka'u fiigeetuma dachii tana guutee qabanii dadhabanii nam 10 yoo gadhiisan hin jiru bar. Waan qaban qabinan gune ta gadhiisan dachii guuttu jee jeetu. Waan qaban qabinan gune ta gadhiisan dachii guuttu. Laa, hawaasni oguu akkas ta'e khalaas. Salaatul janaazaa irra saatanii oduu inni jiruu biraa ka'uudhatu. Kana soomanni nama ayaa qabu tokko nama godha ummata keenya duba. Bilaashii mi'a gabuu qofaa mii duba. Qoonqoodhaa qofaa mii, dheebuu qofaa mii. Akkatti fudhatinaa duba. Wahi nu leenjisaa jira duba. Wahi nu qopheessaa jira. Islaamummaan akkana duuba. Diin hedduu hawaasa fi hatta abbuma fedhe wajji. Nama isaa firaa wajji haqa malee hin dubbattu, firaa fi firan qabu. Nama aduwwii keetii wajji. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. Nama tokko jibbitee jecha, khilaafni si jidduu jiraatee jecha haqa irraa maqin. Hayni harabbiiti. Haqa dubbachuu qabda. Sodaa rabbi irra gabaabbatu qabda. Itti daangaa dabruu hin qabdu. Lolli waan biroo, hayni waan biroo. Nuti daqiiquma takkatti namtichuma saahiba keetii yoo namtichuma tokko haa galata si biraa qabu. Daqiiqa dogoggora daqiiqaa takkaatiin waan amma 30 zeeroo goone. Lafarraa haynee harka dhiqannee teenya. Waan xiqqishoo takka bira dabruu dadhabuun. Haqa irraanfatu, galata dabre irraanfatu, aara yeroo takkaatiif. Aara yeroo takkattiitiif waan dabre hunda daaraa godhe. Hariiroo bareedu dabartu daaraa taate. ولا تنسوا الفضل بينكم. Jaarsaa jaartiin. Yoggaa rakkoon jiddu dhuftee hatta falli dhabamee, manguddolleen fala kaa'uu dadhabdee, abboonni amantilleen fala kaa'uu dadhabdee, adda bahiinsillee yoo dhufe, haala bareedaa wajjin dabasan san hin irraanfatinaa jeen Rabbi. Walaa tansawul fadla beynakum, waan isin jidduu dabre ta dursan hin irraanfatinaa jee. Guuza walii oolaa, guuzan si oolaa, guuza naa ooli. Akkam wallahi, Rabbumaa adda nu baase malee intalti tun gaariidha, ammoo Rabbumaan nu qaddare. Wallahi Rabbumaa irraa na baase malee namtichi kun gaarii si waa namaa kaawuu jedhaniin. Waan dabarsan hin irraanfatan. Hattaa hogga darsa wal biraa guurattanillee, namni darsa adda guuratee duydachi garagalilleen galata dabre san akka hin irraanfanne. Kana amantiin nuti qabnu duuba. Kana diin kun ummata keenya, kana diin dhamti diin kana duuba. Kabiroo, التربية على الإنفاق في سبيل الله. Wanni soomanni irra nu leenjisu التربية على الإنفاق في سبيل الله، karaa Rabbii keessa kennatu irratti nu leenjisa soomanni duuba. Leenjii karaa Rabbii keessa kennatu baran. أفضل الصدقة صدقة في رمضان، irra caalan sadaqaa jedhe Nabiin صلى الله عليه وسلم sadaqaa Ramadaana keessaati jaa duuba. لأنه yerootu yeroo bareedduudha duuba, yerootu yeroo qalbiin namaa gama khayrii deebite duuba. Isan soomanni maal nu barsiisa? Leenjiin takka ta soomanni irratti nu leenjisu waa kennatuu duuba, arjoomuu, waa gumaaffatuu, arjummaa tana soomanarraa baranna duuba. Nabiin keenya صلى الله عليه وسلم كان أجود الناس، كان أجود ما يكون في رمضان، irra arjaa namaa ture. Yeroon inni akkaan arjoomu Ramadaana keessa. Nabiin صلى الله عليه وسلم yeroo Jibriilii wajji wal qunnamu qilleensa bubbee bubbiftura nabiin gama khayrii jarjara jaan duuba. Idan nuti Ramadaana kana keessa khayrii hunda jarjaruu nu feessa duuba. Bakka khayrii itti kenninuu jira, bakka waa itti kennannuu jira. Hulaan kennaadha banaadha, masgiidaa jira, maasha Allah. Baankii keessa kaawuu malee hin baafne ni beektaa. Baankii akkasii, hisaaba akkasii, hisaaba akkaawuntii keessa kaawuu malee hin baafne. Guyyaan baasan ganaadha, aakhiraadha. Seensisuu dandeessa malee arra baasuu hin dandeessu duuba. Hin jiru hisaabni akkasii. Kana kaayaa jirta hogga as toofii kana keessa kaan hogga keessu immoo waanuma ofii baatii cortu ta torbaanii cortu kaawuu jirta achi duuba. Yoggaa as keessoo hisaaba guyyaa akhiraa malee baasuu hin dandeenye, atummaan keessa kunuu fuudhuu hin dandeenye, hisaaba san keessa kaayaa jirta asitti. Soomanni kana nu barsiisa. Raaree tanatti soomana keessa waan qabnu kennaa teenya dachaa goone, ta doolaara turte 15 shanitti ol siisinee, taani 10 siisinee, kun 50 siisee, kun 100 siisee, kennaa soomanaa tan gabbisuu nu barbaachisa. لأنه أفضل الصدقة صدقة في رمضان. Soomanni kana nu barsiisa duuba. Soomanni madrasaan soomanaa karaa Rabbii keessatti kennaa nama barsiifti duuba. Sawaaba Rabbi irraa eeggachuu. Mee laali ati, dureessaa fi hiyyeessa hin qabu, namni hundi soomana keessa ni arjooma duuba. Laali haala muslimtootaa, namni timira firii lama qabu takka nyaatee takka saahiba isaatii kenna hoggaa furuu masgida keessa. Laali duuba, maaltu kana isa godhe? Namtichi kun dur yoo laaqana xiqqaa boo an kana baasee kennuu danda'u hoo bitadhu jee yoo fide maallaqa itti kenna duuba. Namtichumti kun kanuma namtichi duuba. Yoo Shawwaal keessatti dhufte isaa waan xiqqoo takka saanaa qabu, aboo kanaan dirqitti fudhadhee udee barbaadadhu jee yoo fide maallaqa si kenne malee kanan kennu duuba. Shawwaal akkana. Maaltu kana isa godhe amma? Maaltu timira firii takka adda qoodachise jara kana? Maaltu bishaan irraa dhugee kanaa kennisiise duuba? Madrasaa Ramadaanaati duuba. Maal nama barsiifti? Kennaa nama barsiifti duuba. Arjoomuu nama barsiifti duuba. Nama fursiisuu, nama nyaachisuu, miskiina fursiisuu. Biyya hundatti, biyya takka lamaami, namu akka humna isatti. Soomana keessa namni miskiinummaa nyaatatti haajamu hin jiru duuba. Namuu nama nyaachisa duuba. Akka humna isatti duuba. Nama fursiisa. من فطر صائما, namni nama soomanaa tokko firsiise sawaaba akka namti keessanii argata. Kana beeka namni duuba. Yaa ergama Rabbii, waan itti fursiisnu dhabne hoo? Nama waan fursiisu hin qabne nyaachisee quubsuu yoo dadhabne hoo? Rabbiin sawaaba kana ni kenna. Nama timira tokkoo fi dhugaatii bishaan irratti fursellee nabiin ni kennaaf jedhe Rabbiin, nabiin صلى الله عليه وسلم. Akka humna ta'eetiiti, bishaan bareedaa tokko fiddee namaa qiqqicee hangasuma dandeessa, maasha Allah, nama qalee nyaachisee wajji dorgomtaati duuba. لأنه humni ittee bishaanii جهد أفضل الصدقة جهد المقل, irra caalan sadaqaadha xiqqoo qaban irraa arjoomuudha duuba. Akkanuma gad deemne sadaqatul fixrii baranne soomana keessa duuba. Zakaatul fitr dureessaa fi miskiinaa fi xiqqaa fi guddaa fi dhiiraa fi dubartii, namni muslima ta'e hundi wayii kenna. Duuba maaltu itti dhagama? Ani qaama tokko muslimarraa, hawaasa kanarraa qaama tokko illaanuu waa bilaashiimi edaa kennaan tiyyas ni jirti, bakki awwaa itti gumaafadhus ni jira. Mucaa xiqqaan tokko odoo aduun har'aan seenne daqiiqaa 5 yoo dura dhalate zakaa fixrii irraa baafna nu wajjiin. Duuba firuuf kenna axaa jedhaniin. Horiin kun deemee kennaan tun zakas tahee, sunnas tahee, fixris tahee deemee maal dalaga? Haajaa hawaasaa, rakkataa hawaasa kana keessa jiru, hojii dhablee, haajaa tana hunda cufa. Zakaan islaamaa odoo seeraa fi akkaataa barbaachisuun hojirra oolee namni miskiinaa nama ashaadu an laa ilaaha jiru keessa hin jiru. Duuba qircaa godhanii bimii fi bittimii dhawanii akka malee ta'ee barakaan keessaa fuudhamte. Duuba horii laafaan sein lafee duddaa የጀርባ አጥንት hojanni beeyta. Qabeenya ummataatiif zakaan akkas ture. Kennaan duuba abbaa dhamee bittim ta'ee barakaan keessaa fuudhamte. Biddeenni yoo qibaaba irraa butan bira dhaabbattee oowwaa kana buttee nyaatu seent abadan nama hin quubsu. Jarra bi'ati walirra tuulanii xiqqoo yoo gasii kennan biruma dhaabbadhu irraa buti bee abadan osoo barmeela buusanillee nama kana waliin ga'utu laxi irraa godhe kanuma bira dhaabbadhu. Akkas ta'e zakaan duuba sallaqa baxxaq. Qarshii takka takkaa fi namni gariin faan taajirri dullachi biyya teenyaa tokko nama rifachiisa. Nama salfi kaayee taajira dullacha rabbi nama godhin duuba. Taajira dulloome rabbi isin godhin. Amiin jee wayin beekaan siin jee rabbi taajira dulloome isin godhin duuba. Nama salfi kaayee qarshii sharafatee qarshii 5 5 godhee qarshii 5 5nii fi sumni qarshii takka takkaan salfii tane mee qarshii 5 akkam gootan? Mala abbaa isii gootame. Maallaqni qarshii 5tti qircaa ta'e sun odoo walii qabanii 100,000, 200,000 ta'a. Dardara nama 10 walii qabdee hojiirra keessa asitti. Amma ta dhufu zakaa baasa kun. Zakaan akkanaa fedhame malee qircaadhaa miidhu. Jiddumatu zakaa baaftanii isin. Dubbii kaasa jedhanii. Wallahi waa baasuun ooltan duuba. Namni islaamaa zakaan baasa, waa baasuun ooltan duuba. Laala faayidaa kana duuba. Shuuf fixrii tana. Fixrii mucaa xiqqaa tokkorraa kiiloo 2 fi cinaa, kiiloo 2 fi giraama 500 mucaa xiqqaa tokkorraa fuune kiiloo 2. Mana tokko keessa nam 13 jira, 14 waan hormaata rabbi nuuf laaffise. Alhamdulillah tana alhamdulillah jenna duuba. Feetan isin asit galtanii, feetan takka deebisa, feetan lama deebisa, bakka burqaa namni irraa horamuu qabna nuti duuba. Feetan takka dhala, feetan sadii dhala, feetan ni dhiisaa yoo feetan. Nuti bakka namni irraa horamuu qabna. Yoo qusannaan maatii sun nu harka dha'uu baate duuba. የቤተሰብ ምጣኔን bakkayyuu dhufte duuba. Rabbi nu haasattaru duuba. Allah. Waan karaa birootiin nu dadhaban fixanis namni dhumuu didee amma karaan hamaan የቤተሰብ ምጣኔ waan jedhu. Aana oowna nama qaraa isuu deema yeroo gabaabaa booda. Yoo rabbi nama sattare malee. Mucaa xiqqaa sanirraa fixriin waggaa baate walii qabni fixrii tana fixruuma nama Minisootaa jiru tana. Makiinaa meeqa fedhan? Makiinaa fe'inaa kana meeqa magaalaa tanaa fe'ina nuti? Biyya takka ta beela itti beelan baafne, hawaasa tokko ka muslimaa ka beela beela baafta duuba. Kanaa bar kennaan ka fedhame. هذا هو الإنفاق في سبيل الله. بر qircaa kanaa mi bar bimi bittimii mi bar. Ramadaanni kana nu barsiisa. Kennaa arjoomaa jirtan tana waa isinii himume, mee waa isinii himu. Waan amma dura kennatanii dabartan irraanfadha, akka waan hin jirree godhaatu. Wahii jira jettanii galmee babbantanii ilaalinaatu. Humaan jiran tuba rabbi bira akka kennaa rabbiiti yoo ilaalu humaan jiran tuba. Irraanfadhu, akka nama har'uma qarshii takka kennatetti uf lakkaa'utu. Hogga kana amna deemuu dandeenya. Kennaa ramadaanaa nuti yoggaa biyya jirru waan isinii qooduu fedhuun qaba, waan bareedaa tuba. Galii ramadaana galchinuu waan amatatti masgiidaaf baajata ta'uu ramadaana galchina duuba. Osoo deemnu guyyaa tokko guyyaa baabur masgiidni keenya baabur rahmaa jedhaniin guyyaa baabur rahmaa goone duuba amata 3 moo 4 dura. Guyyaa baabur rahmaa ramadaana 28 duuba. Ramadaana 28 guyyaa baabur rahmaati. Guyyaa 29 quraana kattamna. Guyyaa kana dorgommii. Warra urjii ta'e Ramadaana baranaa keessatti guyyaa 28 ኮከቦች የዘንድሮ የረመዳን ኮከቦች guyyaa itti filamu guyyaa 28 goone ta'u. Daqiiqa 30 waan hin geenyetti 250,000 lafa keenya ta'u. Daqiiqa 30 waan hin geenye ta'u. የረመዳን ኮከቦች dorgommii 40,050 fuune nama tokko irraa ta'u. Daqiiqa 20 waan hin geenyetti 250,000 keenya. Amata 3 deemaa jira amma ta'u. Yoo fedhanitti fayyadatan humaan aan kafaltanii itti fayyadadhaa ta'u. Ramadaanni kana nama barsiisa duuba. Hawaasa isin laafaa seetan san takkaa niira lama isin kadhannee nuti. Isin kadhannee nuti. Nam tokko tokko dhuga kaa isin cinqunuma jira duuba. Laakiin nuti xiqqooma nuuf hin mijaa'in malee isin gargaaruu feena yoo dhugaa Rabbii ta'e. Wallaahi xiqqoo haalumaan nu mijaa'uu dide malee hawaasa keenya ka biyya namaa jiru kana qubsiisuu niyyaa qabna duuba. Humnuma tanaan adaadaamumman liibanii jette jandullattiin duuba. Bara humnuma tanaan adaadaamumman liibanii jette janduuba. Isin laaftuudha, isin adaadaa sun jabaa beekamaadha. Akkas niyya nuti niyya akkasii qabna. Community tana biyya namaa keessa jabeessuu qabna. Maaliin dilli sun jaarame? Isintu jaare. Hawaasni keenya kennaa namni isan barsiisu. Qabaatee dhabuus, ala jiraatu keessa jiraatus kennaa beeka. Rabbi jazaa isinii haa kafalu, kennaa beeytan isinis kennaa san akkas community hawaasa Afrikaa keessa jirurraayi maqaa nu gootan, Rabbi maqaa isinitti haa godhu. Amin jaa. Akkana namni raroon gaalaa xiqqaattullee harreen hanqattuu jantu. Harreen hanqattuu jantu. Namni rakkate hundi yataamaa jedhan, maarroon rakkate jedhan, akka namni hundi isinirraa waa guuraa jiru ni beekan tuuba. Ni beeka sagantaa adda addaa duuba. Hunda dadhabe odoo hin jenne qooda irraa fudhattan duuba. Madrasaan Ramadaanaa hoggaa dhufte kana hunda ruuhiitti gootee edanumarraa yoo Rabbiin fedhe sagantaa teenya ta gumaaffatiisaa san jirjiirree namni doolaara tokko 5tti ol siqee, ka 5 10 siqee, ka 10 50 siqee, ka 50 100 siqee, Ramadaana hanga hafe kana masgida kana kennaa itti kennina duuba. Maal barbaanna nuti? Sawaaba Rabbi biraa barbaanna. Waan takka wanni biroo hin jiru duuba. Ramadaanni kana nu barsiisa. Baatiin Ramadaanaa kennaa akkanaa irraa baranna. Lammata Ramadaana irraa wanni barannu obboleeyyummaadha duuba. Obboleeyyummaa Islaamummaa duuba. Obboleeyyummaa diin. Namni bahaa fi dhiha jiru kan muslimaa kun bakka takka soomanee, gizee fajriin bahu soomanee yeroo aduun seente fura, tokkummaadha. Saffii takka wajji dhaabbatee, imaama tokko duuba dhaabbatee wajjiin salaata, tokkummaadha. Furiinsa tokko wajji gattaa'ee xiqqoo qabu wajji nyaatee fura, tokkummaadha. Niyyaan salaata wanni akka salaatatti tokkummaa namaa agarsiisu hin jiru jaantu. Hattaa niyyalleen kan wal nama dhabne Allahu akbar hoggaa jette, yoo salaanni zuhurii hidhatan, wanni namni hidhate zuhurii ta'e, wanni imaamni hidhate zuhurii ta'e, ati yoo niyyaan ta'e asrii, salaanni kee hin qeebalamu duuba. Dhibeeyte akkan dirqama zuhurii hidhatuu qabda. Zaahiraa mi niyyalleen tokko nu godhe Rabbiin duuba subhaanahu wa ta'ala. Tokkummaa tana tiisaa. Obboleeyyummaa tana tiisaatu. المؤمن للمؤمن كالبنيان soomana irraa baranna kana. يشد بعضه بعضا namni mu'mina akka jaarmayaati wal jabeeysa nuun jedha nabiin صلى الله عليه وسلم. مثل المؤمن في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Qaama tokko ka tokko yoo dhukkubsate wal gargaaru duuba. Isaa oduu xixiqqoo duuba. Irraanfadhaa oduu gandaa, irraanfadhaa oduu kutaa, irraanfadhaa waan gosaa, irraanfadhaa waan lammii. إنما المؤمنون إخوة، هذا هو الأساس. Yoo dhugaan diinitti amanne kana diinni Islaamaa amantii Islaamaa qalbii tee keessa muslima jaalatuun, muslima kabajuun, muslima dhiheessuun qalbii keessa yoo sin jiraanne diintuu jira jetteen katabin abadan. Shakki kana diin kan kee kana shakki duuba. Firummaa waan tokko, gosummaa waan tokko, mormii irraan qabu, waan irraan qabu san duuba. Firummaa kopha qabna, lammummaa kopha qabna, amantii nama wajji qabna. Amantiin kophaa fudhatu hin taatu, amantiin kophaa fudhatu hin taatu, namaa wajji qabna. Rabbii wajji nuu kenne, nama wajji. Waan lammii qabda kophaan batuu dandeessa, dhorkaan hin jiru, haasawu waan feetes. Yoggaa waan san achii fiddee as hin fidin, bakka Islaamaa tanan fidin. As yoggaa dhuftu muslim, yoo haajaa biroo qabaate haajaa ta'e haasawu. Kana obboleeyyummaa Rabbiin godhe. Waan xixiqqoo irra dhaabbannee, waan faayidaa hin qabne dhaabbannee, obboleeyyummaa bareedduu tan ta duniyaa akhira nama fayyadu tan obboleessa. أين المتحابون لجلالي اليوم أظلهم في ظلي يوم لا ظل إلا ظلي. Eessa namni naa jecha wal qabate? Mee as baya, arran gaaddisa isaa godha, guyyaa gaaddifni jire gaaddisa kiyya malee jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Tana obboleeyyummaan diin ta bu'aan siidha akhiraa wajji walin dhaabbatu. Obboleeyyummaan duniyaa immoo bu'aan siidha ta firummaa duniyaa biran dabru duuba. Idan dheeressinee haa laallu, Ramadaanni obboleeyyummaa bareedoo akkanaa nuu fida. Tanarra xiyyeeffanna. Kana wanni Ramadaana irraa oomisha. Kana Ramadaanni kanarra nu leenjisa duuba. Ta biroo immoo laalaa obboleessa keetii beekuu. Wanni Ramadaanni irra nama leenjisu laalaa obboleessa keetii beekuu. Ati guyyaa beelti sin dhagayamte, guyyaa dheebuun sin dhagayamte, nama umrii beela'u, ati guyyaa tokkoof beeloyte, obboleessa kee ka umrii beela'u yaadattee beela san irraa baasuuf tattaaffii goota. Kana Ramadaanni leenjiin isaa duuba. Naafi ati amma ganamarraa eegallee ilaa galgala beeloynee dheebonne, galgala akka furru abdii qabna duuba. Akkanuma kanaami warra immoo umriin hin furaa abdii hin qabne, ka beelti yeroo hundatti jirtu, warra san gargaaruuf sossoota. Kana wanni Ramadaanarraa oomishnu. Walumaa galatti, obboleeyyan Islaamaa, Ramadaanni ummata hawaasa Muslimaa tokko hawaasa obboleeyyummaa qabu, hawaasa walii rifatu, hawaasa walii laalatu, hawaasa hamturraa ruuhii fi qabu, hawaasa qulqullii tahe, hawaasa tokkummaan isaa jabduu tahe, hawaasa akkanaa uumuudhaaf baatiin Ramadaanaa ta harkaa qabnu tuun baatii murteessaa waan taheef, akka kana hunda itti fayyadannuuf Ramadaana keenya bifa bareedduudhaan tiisinee, yoggaa Ramadaana kanarraa baane, insha Allah, leenjiin baatii tanaatuun baatii 11f akka itti fayyadachuu nuuf taatu abdii akkasiitiin sosso'uu nu barbaachisa. Warra haqa dhaga'ee jala deemu Rabbi nu haa godhu. Rabbi Ramadaana keenya qeebalamaa Rabbi nu haa godhu. Jecha keenyaa fi hojii teenya hundaa'u ta wal qunnamte Rabbi nu haa godhu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra baatii Ramadaana tana keessa milkaawe Rabbi nu haa godhu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.